fide ani kana ijoollee maali waayyoo. Mee dhiisiisan waan raajiin ta'e malee. Yaa egaa gudduma ta'a. Maali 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 maaltu sin argatte ijoollee? Maali maal taatan jarana? Maali? Ilma koo maal taate? Maal taatanii takkana wal gootan isin? Ijoolleen kiyya gudiina. Maaltu isaan argate jaalalli isaanii akka isaan wal jaalatan akka isaan afaan afaanitti walii kennan kan nama mararanii nama mararan maaloo maaltu isin argate ijoollee? Gurrise baga agarte garuu Maali? waggaa 10 meeqa wajjin turre as keessa ijoolleen kee gaafa takittii sagalee isaa hin dhaga'amin beeku har'a gisee biyya natti kofalchiisuudha kaa. Maal kun waan kolfaa albootu ijoollee? Mee na dhiisii. Raajii raajii namni taa'een ta'e. Wanta abjuun argee hin beekneen ija kootiin arge. Dhugaadhaan arge wanta sun. Argitee dhuguma argitee kun amma goota. Amma ani wanni jedhu tokkotu jira. Amma kun orma wal dhageechisuun omaa faayidaa tokko hin qabu. Kanaaf irraa wal jedhatu akka hangafa quxisuutti kaatu dhiifama wal gaafadha. Kana dubbee of hin galchinaa ijoollee jaarsummaa taa'uu ijoolleen abbaa tokko. Ijoolleen kiyya jaarsummaan teechisuun. Dhaabbadhee kadhachaa ture mee waa ijoollee too maaloo. Yaa urrise bara tokko wajjin nyaannee wajjin dhugaa guddanne gaaddisa isin beektu. Gaafa tokko ijoollee yoo lolan hin beeku. Beektaatis. Ijoollee yoo lolan dhageechee beekta. Maal akka isaan wal jaalatan. Dhaga'uu atuu ormaa miti immoo dhaga'uu qabdu yatuu kana. Kana nama dhageessisin amma kaartoon dhiifama. Ee hangafni kaa dhiifama wal gaafadha. Maali immoo quuqqaa garaa kiyyaa keessaa osoo hin himatin immoo hin araaramu. Obbolaan qabu kanaan booda. Obbolaan kan jedhamu hin qabu. Hin qabu obbolaa. Taa isin turee argita. Hin araaramu. Hin araaramu. Hin araaramu. Hin tarma tana. Yoo barbaaddan. Kinoo sarraatanyaan guute sarraatanyaa galee kana mana namaa keessa taa malee. Yoo manaa na baastanis nan ba'a rakkoo hin qabu. Badaas. Takkittiin yeroo harkatti baatan akkanatti gadi naddaa ta'uu qabdeemi. Bakki abbaa akkasii miti. Akkasii miti intala sun namni illee sitti ulfaatu maali ulfina beekan maali akkana ta'u daa'ima kana jalattee miti akkamitti jettee nama guddaa asitti hoo. Kan inni jedhu Hoo. kan inni jedhu yaa dubbii ammam geecha jennaan. Amma abbaan na godhe. Kanaaf dubbii ofitti hin dheeressinaa akkanumaan tokko isittu balleesse ijoollee kana gamadatti dheeressitaniirtu. Ikoo. Maal bukkeedhaan cabanii reebdanii ajajachuudhaa qabdan. Maal kana jaarsummaa akka gandaasan eessa wal geeftamu ammayyuu kun salphaadha. Kootta too'ii dhiifama walii godha. Kaatoo dhiifama walii godha. Rakkee akkasitti hin cal jennee dhiifama walii gochuu hin dandeenyu. Gurrise. Waan badii Waan keenya as- himannu malee araaramuu hin Erga dandeenyu. ijoolleen kun didaniin wannuma taa'amee nutti haa himan moo guduma isaa hin dhageenya. Wannuma taa'amee nutti haa himan. Isin ijoollee kanaan akkanatti lafa keessaa goroggoraa baasaa too'ii akkanatti haasaadhaa isaanii fuula kennaa feetanii akka gara fuulduraa wal balleessan. Dhiisa kana. Akkasii miti urrisee taa'ee maal ta'e ijoolleen kun duraan didanii sitti si dabalee ammas didanii wanna garaa isaanii keessa jiru himatanii kun garaa qulqullaa'anii walitti ta'e araaramu maal akkami maal akkami. Maallaqa galchee jedhaa malee ijoolleen kun odoo akkasumatti haraaramanii natti tolaa. Maali nuyi beekna maali kana nama araarsuu maali. Anis akkuma uumaa jiran. Odoo ijoolleen biyya kun afaan jiran darbin. Odoo koo dhiifama walii godhani. Namni na dhaga'uu irraa du'e obbaafachuu naa wayya. Himannu malee kananii didanii boqoqa isaanii haa dhoofatan. Haadhoofatan. Haa dhoofatan. Haadhoofatan gaimattanii goroggoraa lafa keessaa baasaa eega jettaniini ijoollee kaan keessan haalaa turanii miidhe. Ee hangafna hafu tokko tusoo inni gadi baasaa ijoollee. Kaisee badhaatu. Hoo lakkeen intala kana booddu. Mee ka'i kaa ilma koo. Himannu malee gattee ilma koo. Ka'iitoo ati dhuguma nama waaqaan bulu odoo sobatti Yoosef ilma koo gara dhibadhaeetti ati nama waaqaan bulu odoo sobatti hin dabalin ka'ii himadhu. Akkasuma yaa'udha. Mee kaa ilma koo yaa'u. Ilaalaa jara koo isinitti haa mul'atu. Obboleenyi kiyyi kun osoon isaan jaaladhu yoo Isaan rakkatan jaalatta. Jaalatta garuu dubbii. Baay'isinii tooyi irma irraa waan masaa si miidhan. Isin obbolaa abbaa tokko maal wal miidhan isin miti haa malee. Yoo rakkatan illee waan rakkatan isaan gargaaruudhaan ala yoo maatiin keenya mana jiraanne illee ani itti rakkadhee itti beela'ee isaan nyaachisaa Eeyyeen dhuguma. Osoo kana godhuufi sababa amantaa kiyyaatiin lubbuu koo galaafachuudhaan natti mari'atan. Amantaa laga gamaati fidee biyya kanarratti dhaabaa jira jedhanii amantaan immoo kan nama dhuunfati. Sababa kanaatiin lubbuu koo galaafachuudhaan natti mari'atan. Akkuma sitti mari'atan nutti keessumatti. Mee Laali jedhika kinoo laali Oromoo laali kinoo. Dubbii akkanatti goroggorii as keessaa baasi jettiin kinoo waddu. Nuti akkuma Jettee namaa dhiise ijoollee yaa haraaraman yoo barbaadde akkasii jedhanii ilma koo. Akka inni ijoollee wal nyaachisa ijoollee kiyya. Rakkoo qabu. Tasgabbaa'ii qabu akka garaa nama Sobuu jalqabdee Rakkoo qabu. Wanna sobuun qabu abbaa. Kottaa. Taa'i kaa'i. Kottu walitti taanu sun. Hoo hoo hoo. Kuni maali? Duraanuu beekera nagaa kanatti wal nyaatan ijoolleen akkasii. Amma immoo ijoolleen qabbanoo akkanatti wal nyaatan jedhanii haasa'an malee. Meeti yoo. Muhammad ilma koo amma si jaaladhu beek. Waaqan si jaaladhu. Odoo soba tokkotti makiin waan taate hin baay'isinis. Waan tokkollee wanta itti dabalu jiru abbaa. Wanta isaan na gochuuf yaalaniin ala wanta takkallee wanta itti dabalu takkallee hin jiru. Osoon akkanatti isaan jaaladhu. Osoon akkanatti isaan ergamu amantaa isaa amantaa hin beekamne biyya Arabaatii fuudhee asirratti nurratti guguddifachaa jira. Waliin naan mari'atan. Yeroo dhiyoo keessatti lubbuu isaallee of keessa baraaruu qabna jedhanii waliin na mari'atan isaan. Garuu isaaniif hin milkoofne durseen. Atis kana eessa? Kuni abbiidha. Ma'eessa eessane nutti bee baasitti beesan. Mee maal taate maal taate? Akka garaa nama godhe taane. Garaan nama godhe ilma koo. Akka garaa nama godhe taanan imma. Ani taantu waan Banaatu. waan manxaanni wal lolanii. Kot. Maal akka inni immoo. Waa kan baase. Lubbuu wal baase. Maal kana? Ay abbaa. Laali yaa taatu abaree duutu. Dhuguma wal jaalattu isin guyyaa tokko dhufe tananiin isin wajjin nyaadde. Dhuguma namatu beeka waa'ee nagaa keessa waa'ee wal jaalachuu keessa garuu dogoggoruu takkitiitti yaa dubbii amman geechannaani amma abbaan na godhe jedhan tokko jira. Morma kanas immoo intala isin gorsa waa lamaaf uume. Laa tokko dubbiin garaa kee keessa jiru hundi isaa akka ega tokko hin baane lama immoo oliif gadi gaggaragaltee akka laaltuuf tanama sitti hima waa hundumaa garaa kee keessa waan jiru garaatti qabadhuutuma himadhu tole himadhu waa si miidhan obboleessi kee kun illee si miidha jedhee hunduu jedhu. Banaatu too. Amma si jaaladhu beekta akka si jaaladhu beekta. Waaqa si jaaladhu waan taate otoo hin dabalin himadhu. Hin sobiin immoo anaa miti sanyiin kiyya sobee hin beeku hin sobiin. Abbaa lakkii ani hin sobu. Wanta isaan naan jedhan maal jedhanii madhare? Jecha kamiin ibsa wanta isaan naan jedhan? Ishiin muka argitee mukatti amanti. Dhakaa yoo argitee dhakaatti amanti. Waan nama keessa ba'u yaada. Galaana yoo argite galaanatti amanti naan jedhan. Ani maalan isaan godhe? Maaluman isaan godhe? Atis karaa amantee dhufte. Oromoo kottu waa Mee isin jedha. kootaa naa kootu ta'a. Amma Maal waan- dhiise dhiisi. Akkuma sitti eessan natti hin talatu. Jette kan taa'ee. Ijoollee kiyya wal nyaachisanii warra maal ta'an urrisee mee tasgabbaa jiran maal taatanii urrisee mee tasgabbaa maal taataniitu yaa'ii bartu mee suutettee. Jiitu baata ijoollee kiyya kwaarra wal nyaatanii wal ajjeesanii. Baaniiru akkana jedhinaa maal baanii. Ishiin odoo akkuma himte sanumte ollaa keessanii wajjin jibbuu dandeessu. Kanaafiyyuu ollaa keessanii. Akkanaan dhufe mintiri baasa baasa. Banaatu too. Takka eegan haga ammaa si dhalcheessa guddisaanii waan takka hundees na dhuskisiis hin beeku. Himadhu too abbaa sitti bees natti himi. Diinni kee anaafis diina ijoollee too. Diinni keessan anaafis diina. Kanaan jedhamaa nama kabajamaa soballee kan ittiin beeku. Jaarsummaa biyyaati. Isaan sobaniitillee hin beekanu. Abbaa maal taate? Kanaan jedhe kinoo sinuma geedduu jira obbo Urruseedha. Anoo dubbiin keessan nama qolu Isin dubbiin keessan nama qolu ani irratti jedhe. Urrise gadi ta'a. Waan kana akattis kan hime sinuma waan ta'eef dhugaa keenya hin dhoskina nu baasa. Kanaaf baasa inni kanaan jedhe nu baasa. Ani kana jedhe. Waajiba. Kan natti jedhe. Namoonni gaazexaa kana nyaata. Ani isin jedhe moo? Rokkoo dhiirtee. Maalo koota wayyoo wayyoo maalo. Maali? Maamad kottaa ijoollee too. Tuni ofiifuu. Tuni harka kee xureessiti. Tanaan daa tana rukunnee biyyaa baana. Akkam ijoollee kee waan jechisiisa. Baatanii narraa nyaatanii argata waan inni qunnaa isaan kennaa fidiisa. Talaa Wal nyaachisee moo? talaalaa biyya xuraa'u beena gala. Ijoollee kee barqoodu. Beena seena beena. Na harka yara yaadanii dhugaatii wanti bitii sana yoo ta'u dhibba tokko beektani. Kana egaa hojii isaa irraa faalaatu waan hojjata. Ijoollee kiyya takka afaan jedhamu isin beela geessisee jedhani. Hoo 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 hoo. Oolmaa kiyyaa feekana yaa urrise kun hojii kee rabbi sin dhoowwatin. Nurraa yaada. Jarana dogongoruun anuma jirui meetaa ijoollee koo argitanii miti eeginoo kanas ni jeesan didaa turtanii sin durattuu tokkooyyuu yaada namni hamaadha yaammaatu nama hamaatu akkana sin godhe ijoollee too nama akkasitti wal jaalatta san akkana sin godhani ammaa gabaabatti ammaa gabaabadha meeqaa godhuun wal gaafata ijoollee too meeqaa amma sin didanii garuu ijoollee too. Najjeesen kun ana najjeesen kun maatii guutuu waliin. Amma Kun asii dhufee miti dhiisi. Nurraa nyaata nyaatama. Dhiifama kaa obbolaawwan koo. Ani beekee miti. Isatu akkana nan jedhe malee. Ani duraanuu baay'een isin jaaladha. Dhiifama naa godha. Harmee dhiifama. Ayyaa ijoollee too. Nuu sinitti muufannee ijoollee akkasii jenna. Ijoollee akkasii sanan jira. Gudda kun galatoo. Guddina waa qabu lafaa siyaa kennu. Dhiifama godhaa. Ijoollee kiyyatti maal dhufan jedhaan. Inaasoftaa inaasoftaa. Nama hamaa namarraa nyaatatuma deebi'ee nama nyaata harka kee nyaatee dhugee. Hamma uu ganama. Amma ganama amma ganama. Namarraa nyaatee waaqa namaa. Guddatu. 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 Haa guddadhu intala. Yoosef. Dhiifama Yoosef. Kootu ta'a intala. Kootu ta'a. Taa'e haadha. Abee galata kee yaa waaqa koo galata. Yaa Rabbi galata. Hawaaqa maal dhiba? Hawaaqaan dhiba. Abba. Oon. Dhiifama abbaa. Anuu ijoollee koo isinitti. Anuu isinitti mufadhee. Naa guddadhaa jedhu toli. Guddatu. Jara keessan gara maal irraanfatinaa. Guddatu. Naa jiraadha. Nutti hin Dhiifama si muufachiisne. Maal ilma koo namitti amma hojii isaa kennu waaqni isa dhoowwatinii toli. Ilaa kaa ijoollee koo mee kaayyoo tokkicha. Maal buna dhaabbii mee taa'e qabannu taa'e mee kaayyoo ijoollee koo. Erga ganamaatti maal ol baaftee dhiifama malee buna xaaba lakkii. Mee kaa'u gedduu isaanii seeni mee badhaatuu too mee seena taa'e. Bituu keetii. Mee harka wal qabadhaa ijoollee koo. Ijoollee koo hamtuu isin hin argin gaarii isin hin darbin ijoollee koo guddina waaqaa lafaa isin haa kennu.